Malee barbaanna. Akka itti barbaannu immoo wal haa dhabu malee. Ikhwata Islaam, gammachuun harka Rabbii jirti subhaanahu wa ta'ala. Bakka feete dheeyxee akka feetetti yoo barbaadde isii tana laaftu qunnamuu hin dandeessu. Karaan itti arkattuun, bakki itti irraa arkattu Rabbi bira subhaanahu wa ta'ala. Rabbi irraa fagaattee, karaa Rabbiitirraa meeyxee gammachuu yoo barbaadde, milkii yoo barbaadde, abadan hin qunnamtu. Rabbi subhaanahu wa ta'ala waman a'rada an dhikrii fa inna lahu ma'iishatan danka. Namni Qur'aana kiyyarraa garagale, gorsa kiyyarraa garagale, jireenya rakkoo cinqiitu isaa jira jira. Wallaahi thumma wallaah. Badii feete, waan Rabbiin hin jaalanne dalaydee gammachuu keessa barbaadda. Walaakin yeroo sanitti xiqqoo saniif gammachuu qunnamuu ni dandeessa. Eegas immoo sheenaan, rakkoon, cinqiin namni tokko irraa adda sin baafne si mudatti. Tanaaf maal jedhan? Tafni lazazzaatu mimman naala shahwatahu min alharaami wa yabqa al-ithmu wal-aaru. Ni dhumti gammachuun, mi'aan ni dhumti nama karaa haraamiin fedhii isaa guuttateef, ammoo sheenaa fi badiin san gabricha irratti haftii jedhan. Nagaya barbaanna, gammachuu barbaanna, harka Rabbii jirti subhaanahu wa ta'ala. Rabbiin jalla jalaaluhu man amila saalihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayaatan tayyiba. Dhiira haa ta'u, dubartii haa taatu, isiin Rabbiif ajajamte, Rabbiif Rabbitti amante, Rabbitti amanee Rabbiif ajajame, wallaahi ja'a Rabbal izza wal jalaal, jiruu bareedduu isa jiraachifnaa jira. Jiruu bareedduun, jiruun mi'ooytuun harka Rabbii jirti subhaanahu wa ta'ala. Tanaaf karaa feete yoo deemte keeysi kee nagayan qunnamu yoo karaa Rabbii ta'e malee. Ruuhii tana Rabbiitu uume. Dawaa isiitii fi dhihana isiitiis Rabbii isii uumeetu beeka. Sanii ala waan feete yoo goote nagayan arkattu, gammachuun arkattu. Gama Rabbii haa deebinu, waan Rabbiin jaalatu haa dalaynu, akka duniyaa fi aakhiratti jiruu bareedduu qunnamnu. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa hunda keenya gammachuu fi nagayaa fi milkii ganda lamaanii Rabbi nu haa waffaqu.